Harka fuunee shamaa akkam jirtu daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork oduuwwan sa'aatii kanaa qabannee dhiyaannee jirra. Oduuwwan sa'aatii kanaan Abrahaam Birruutu isinitti himama. Gareen የአዲስ አበባ ባላደራ ምክር ቤት jechuun of moggaasee warreen hokkara kaleessa magaalaa Finfinnee naannawaa Boolee Mikaa'elitti ka'een yakkaan shakkamuun to'annaa jala oolfaman daawwachuuf socho'aa akka ture beekse. Jiraattonni naannawaa Boolee Mikaa'el OMN'if yaada isaanii kennan warreen kaleessa naannichatti haleellaa raawwatan ergama jabaa qabatanii haleellaa Oromoo irratti xiyyeeffatee raawwataa turan jedhu. Mallasa Dirribsaa gabaasa dabalataa qopheessee jira. Biyya seerrii fi heerri jirutti mootummaan biyya bulchus bakka jirutti magaalaan Finfinnees qaama mootummaa seera qabeessaanii bulaa bakka jirtutti qaamni Addis Ababa baalaadaraa mikir beetii jedhee of moggaase bulchiinsa magaalattii beekamtii dhorkuun hojii isaa kan jalqabe. Kutaalee magaalaa maratti caasaa banuu fi sochiitti akka jirus kan beekse. Kunotoo akkanaan jiruuti namoonni ijaan argan akka jedhanitti magaalaa Finfinnee naannawaa Boolee Mikaa'el jedhamutti baankii hojii gamtaa Oromiyaa dabalatee manneen namoota dhuunfaa gargar baasuun haleellaan kan irratti raawwatame. Poolisiin erga kaleetti asuma jira guyyaas asuma jiranii hunduma isaan as jiranuu ijoollee tan bakkuma ta'anitti dhagaachumaan itti calqaban. Darbannaa calqaban. Ijoollee nama bakkuma dhufanii waan tokko dhuman argin. Rifaatuudhaaf gaama isaan achi ofirraa dhoowwuudha eeyyuu jedhan. Sa'a jaha booda immoo namoonni adda ta'an namoonni firiijiidhaan hedduminaan garana yoo as fiigan duuka kaanee dhufne garanatti. Yoo dhufnu maaltu taame dhakaa darbachuun jalqabe. Uduu poolisiin sun naannawa kana jiran. Poolisiin hedduminaan jiran warri seera eegus hedduminaan jiran. Saniin booda maal ta'uu darbe mana darbachuun dhufe. Egaa darbatan yoo gara baankiitti fiiguun dhufe gara mana dhuunfaatti fiiguun dhufe. Baankii kanaatitti amma ijoollee wajjin achi waan dhufanii as jaajjee darbate. Isa tokko as jirraan as darbate akkanumatti. Tokkicha mooyyuu garanatti as darbate. Isa kana mooyyuu achi jaajee gara as darbate. Amma ijoollee darbannaa odoon jaay kan ammaa kanaafi kana beekatuma dha'anii. Poolisiin iyyuu uduu dhaabattu keessattuu mana garasiisanitti kun mana Oromootiin kana dha'ii jedhaanii ture. Kan mana Oromootti akeekanii jecha. Yoo kana poolisiin bira dhaabataa ture beeka kutaa kanaa. Kallattiidhaan bira dhaabataa ture. Waa godhuu hin dandeenye dhorkuu danda'a ture. Keessattuu miidiyaan isaat kalee galgala waan inni lallabaa jiru suniin hojiin isaa yoo laadha laallu maal fakkaata maalummaan Finfinnee irraa abbummaa Oromoon hin qabuun Finfinnee keessaa ijoolleen Oromoo bahuu qabdiin sunni waan leenji'eetiin gorfamee dhufe fakkaata jecha. Namoonni ijaan argan akka jedhanitti namoonni haleellaa kana raawwataa turan bifa gurmaa'ee fi qophii godhameenii haleellicha raawwataa kan turan. Haleellaan kun raawwatamee humnoonni nageenyaa mootummaa naannicha tasgabbeessanii booddee immoo warri Addis Ababa baalaadaraa mikir beetii ofiin jedhu buufataalee poolisii irra naanna'uun namoota yakka haleellaa raawwatan jedhamuun shakkamanii to'annaa jala oolfaman barbaadaa akka jiranii fuula feesbuukii isaaniitiin kan ifoomsanii. Oduu walqabatee rakkoo nageenyaa guyyaa kaleessaa naannoo Boolee Mikaa'elitti raawwatame duukaa humnoonni bulchiinsa seera qabeessa magaalaa Finfinneetiin beekamtii hin qabu jechuun socho'an duukaa jiraachuu maluu jedhame. Qaamoleen kunneen sabootaaf sablammoota barootaaf wal danda'anii waliin jiraataa turan walitti buusuuf shira xaxaniif gaafatamuu qabu jedhu ogeessi seeraa Shifarraa Leencoo fi Injiinar Ayyala Dagaagaa. Abdusalaam Hasan yaada isaanii qindeessee jiru. Gocha guyyaa kaleessaas Finfinnee naannoo Boolee Mikaa'elii jedhamutti raawwate yoo laalle tokkoffaa gareen kun jalqabumaa kaasee akkuma jedhe faallaa heera mootummaa kallattii ta'een aangootti dhufaa jira. Wantoonni amma samoona kaleessa godhamee teenshiniin masanaati malee waan addaa miti jechaadha. Wanti amma olii gadee magaala keessa olii gadee waan adda addaa kana goggodhaa jiran wanta adda addaa raawwachaa kan jiran kuni kan raawwachiisan duuba ta'anii isaanumatti godha malee namni uummanni magaala kanaa nagaa waliin jiraatu sabaaf lammiinis Oromoonis ta'e warri kaan waliin nagaa waliin jiraachaa ture. Kana kan garaagarummaa uumee ta'u uummata keessatti waan kana gochaa jiru jaruma kanarraa waan fagaatu miti yaada. Gochaan gareen kun raawwataa jiru osoo mootummaan tokko aangoon heeraan harkaa qabu qaamni kamuu yookaan gurmuun kamuu karaa heericha eeyyamuun ala humna doorsisa okkoraa fi
karaa kamiinuu heera mootummaa naannoos ta'e federaalaa yoo diige caasaa heera mootummaa kanaan dhaabate yoo jijjiire yeroo kana raawwatu immoo nageenya uummataa irratti miidhaa yookaan jeequmsa yoo geessise yakkaan akka adabamu seerri yakkaa bara 1996 tumame keewwanni 238 muraa 1 ni tuma. Mootummaan kana tarkaanfii fudhachuu ni danda'a. Sochiin garee kanaa seeraan heeraan hin deeggaramuu yaada jedhuun qaba. Oduu walqabateen gareen Addis Ababa Baalaadaraa Mikir Beet jechuun of moggaase rakkoo nageenyaa magaalaa Finfinnee keessatti mul'achuu jalqabeef madda ijoo ta'uu malaa jedhu rogeeyyiin miidiyaa hawaasaa. Seera tiksuun nageenya lammiilee mirkaneessuun otoo hin barfatiin ga'ee mootummaatis jedhanii jiru. Guyyoo Waariyoo gabaas labataa qopheessee jira. Laf mootummaan kee jir keessatti mootummaa imaanaa jechuun garee seera maleessa hundeessuun mootummaa bulchuu jiru fudhatama dhabsiisuu dabree aadamaleen akka babal'atu tolchuu walitti bu'iinsi gosaa yookaan sab gargara jidduutti akka babal'atu taasisuu jedhan aktiivistootaaf ogeeyyiin miidiyaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork bilbilaan haasofsiise. Durumaan dursatti mootummaa tokko keessatti biyya tokko keessatti biyya mootummaan jiru biyya seerri fi heerri jiru keessatti mootummaa baalaadaraa jedhamee odoo bulchiinsi magaalaa Finfinnee jiru seera malee dhaabbachuun isaa tokkoffaan yakkadha. Akkaataa seera biyyattiittis akka guddaadha. Beekamtii kan hin qabnedha. Inni lammaffaan immoo mootummaa amma jiru kana beekamtii dhabamsiisuu jechuudha. Bulchiinsa magaalaa Finfinnees haa ta'u mootummaa federaalaa beekamtii dhabamsiisuu jechuudha. Walitti bu'iinsa sabaaf sablammii magaalaa Finfinnee keessa jiraatan kana uumuudhaaf warra socho'aa jiranidha jechuudha. Gareen kun kan ijaarame. Wanni akkana biyyoota alaa keessa maal godhaa mootummaa tokko biyyaafaa baqatee beekta biyya alaa deebisee of ijaarama. Baalaadaraa exiled government jedhaniini. Sun maali mootummaan biyyi jiru yoo biyya ari'ee biyya akka Chaayinaa mataa Baalaadaraa warra Chaayinaa kan waliin Chaayinaan achi ariiteennaa biyya addunyaa kanarratti of ijaaree inni mootummaa fudhata Ameerikaallee. So deemee dubbiin garasitti deemte jechuudha. Jari kun hirbuusuun gareen tun duul bulchiis kantiiba magaalaa Finfinnee jirtu Taakkala Uumaatiin hoogganamirra godhuu jirtir dabruun jeequmsi iddoo gargaraatti uumamuu jiruuf sabab ta'uu jiru jedhan. Kaan ammoo walitti bu'iinsa kalee boolee Mikaa'elitti uumameeyyuu akka baankiin Oromiyaa baankiin hojii gamtaa Oromiyaa caccabsituun facuuf keessaa harka qabaachuu isaanii dubbatama. Kan akkamitti ilaalle? Kaayyoon isaa isuma kanadha. Sabaaf sablammoota jiran walitti bu'iinsa isaa uumuudha. Inni lammaffaan immoo bulchiinsa magaalaa Finfinnee kan bulchaa jiru injiinar Taakkala Uumaa beekamtii duruma dura addabaabayitti ba'anii walgahii adda addaa waamanii arrabsaa turanii maqaa balleessaa turanii inni kun egaa akka sabaatittis saba keenya saba Oromoodha beekamtii dhabamsiisuu jechuudha. Bulchuun danda'an isa jedhu sana agarsiisuudhaaf seera malee deemaa jiran jechuudha. Mootummaan biyya bulchuu jiru rakkoon kun babal'achuun adoo gaariin korree warra kan seeraaf dhiyeessuun nageenya uummataa eeguu akka qabu gaafatan. Wanni yoo sirrii ilaalte mootummaa Finfinnee akka Taakkala Uumaan hoogganamu hin fudhannu mootummaan nuyi jettee of ibsachuu akka mangistii tokko akkatti godhuu jirti. Mootummaan maal tolchuu qaba kan irratti? Asiin mootummaa biyyi tokko keessatti mootummaan lamaa sadii jiraachuu hin danda'u waan ta'eef mootummaan yoo dhugumaan jiraate warra kana seera dhiyeessuu qaba. Oduu walqabateen gareen Addis Ababa Baalaadaraa Mikir Beet jechuun of moggaase qaamolee heera biyyaa diiguuf socho'aa jira jedhan rogeessi siyaasaa Injiinar Ayyala Dagaagaa fi ogeessi seeraa Shifarraa Leencoo. Humnoonni kunneen heeraa fi sirna federaalawaa diiguun faayidaa murnaa kabachiisuuf qaamolee socho'anidha jedhanii jiru. Gochi isaanii kun heeraa fi seera biyyattiinis hin deeggaramu waan ta'eef mootummaa biyya bulchaa jiru tarkaanfii fudhatee gochicha dhaabsisuuf aangoo qabaa jedhanii jiru. Abdusalaam Masan yaada isaanii qindeessee jira. Warra mootummaa baalaadaraa jedhanii socho'an kan yoo ilaalle sochiin jaraa heera mootummaa kana diiguu yookaan heera mootummaa kanaan faallaa haala ta'een aangoo mootummaa qabachuu jennee kaa'uu dandeenya jechuudha. Maaliifii haalli heerri mootummaa aangoon ittiin qabatamu jedhee eeyyamu filannoodhaan qaamni mo'ate aangoo mootummaa akka fudhatu ifaadha.
kanaan ala aangoo mootummaa argachuun biyya kana keessatti akka hin danda'amne yoo yaalamellee seeraan ala akka ta'e heera duraan eere irratti tumamee jira waan ta'eef jechuudha. Jarri kun gaa akkuma dheengadda argine labsatanii miidiyaa waammatanii walgahii godhanii naannoo keella gara baaldaraas jedhamu kanatti wal waamanii too uummata waamanii magaala keessa dargaggeessa hunda waamanii too mariisaa turanii. Kana booda qabee baalladaraan nuyi kan bulchiinsa kan ilaalu uummata magaala kanaa kan ilaalu nuyi dhimma jedhanii too ibsa jennoo qabxii qabu baafatanii ofii isaaniitiif hojiitti galanii kun egaa uummata wanni gochuu tokkoffaa seerri akka hin jirre fudhachaa jiru. Seerris hin jiru, heerri mootummaas hin jiru, biyyi seera hin qabdu, biyyi sabbaa hin qabdu kan bulchuun nuyi kan wanni ta'u nuyi kan jedhuudhaan gara itti deemaa jiru. Egaa heerri mootummaa federaalaa dimokiraataa Riippaabilika Itoophiyaa amma hojiirra jiru labsiin lakka tokko muraa bara 1987 raggaasifame keewwata 9 irratti aangoon mootummaa karaa heerri eeyyamuun ala qabachuun hin danda'amu jedheetumeera. Keessa darbee heerichi aangoo mootummaa karaa heerri kun eeyyamuun ala yaaluun mataasaa dhorkaadha. It is prohibited jedheeti kan ibsu. Kun kan agarsiisu tokkoffaa seera biyya kanaa to'achuu dhabuu wanta biyyi kun ittiin hoogganamtus heera mootummaas ta'ee sirna tajaajilli kan hin fudhannu kan jiru irraa madda. Finfinneen mootummaa qaba. Mootummaan sun immoo to'amamni isaa mootummaa uummataati. Kanaaf heerri kun heerri waliigalaa heerri biyyattii aangoo akkaataa itti argamu karaa seeraa akka ta'e qofa tumu cabee namni kamuu gurmuun kamuu ol ka'eetoo ani mootummaa imaanaadha ani aangoon guyyaa kana kaasee ana harka galeera gareen ani hoogganu gareen ani qindeessu waan ani ajaju akka raawwatu jedhee dababaayitti labsuu jechuun heera mootummaa guutumaan guututti diiguu waan ta'eef mootummaan kana tarkaanfii fudhachuu ni danda'a. Sochiin garee kanaa seeraan heeraan hin deeggaramuu yaada jedhuun qaba. Kan daawwachuutti jirtan Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkirraa oduuwwan waaree isin bira gahaa jiranidha. Oduuwwan okkaraa Finfinnee kaleessaa wajjin wal qabatan keessaa baanee jirra. Kantiibaan magaalaa Mogor ji'oota 3 dura ukkaanfaman achi buutee isaanii dhabnee jedhu maatiin isaanii. Bulchiinsi aanaa Adaa Bargaa bulchaan kun kantiibaan kun giddugala leenjii xollaa'ee jiru jedhan gabaas dabataa akka ta'anitti dhiyaata. Kantiibaan magaalaa Mogor obbo Darajjee Mokonnin waggoota 2 magaalatti bulchaa turanii jiru. Haati warraa nama kanaa aadde Askaalaa Faanta'ee ji'oota 3 darbaniif abbaa warraa koo achi buutee isaa dhabeen jiraa jedhu. Abbaan manaa koo waggoota 2 magaalaa kana hoogganaa ture. Sababa hin beekamneen otoo hin beekamiin mooraa aanaa Adaa Bargaa keessatti sababa inni hojii irraa kaaseen otoo xalayaa furachuu deemaa jiru waameenii bulchaan aanaa waamsisee hiisise. Akka aadde Askaalaan jedhanitti namni kun jalqaba waajjira poolisii aanaa Adaa Bargaatti to'atamee maatiin gaafachaa turan. Dhimma isaanii mana murtiitti illee hordofaa turuu kan himan aadde Askaalaan manni murtii mirga wabii kennuufii himu. Aangoo koos miti mirgi wabii eegamuufii qabaa jedhee kan aanaa cufe galmeessa. Achumaan deebisanii waajjira poolisiitti dhoksanii keenyaanan godina bu'e. Godina bu'ee iyyata iyyadhee akka inni godinatti gadi dhufu taasise manni murtii godinaa. Gaafa dhufu manni murtii godinaas mirga wabii eegeef nama kana. Haa ta'u malee erga ji'a 3 achi buutee isaanii wallaaleen jiraa jedhu. Bakka inni jiru osoo hin beekin ukkaamsaadhaan fuudhanii gara dabarsanii azira achi jira sunaan hin jedhin deddeebiidhaan aanaa Adaa Bargaa fi godina gidduu osoo hin deddeebi'u jechuudha. Isaanin illee waajjira poolisii illee himadhee jechuudha. Waajjirri poolisii sun akka dhiyaatee nama kana bakka geesse qaamaan kana naa kennanii akka ibsu fennaan qaamaan dhiyaachuu didanii xalayaa deebisan. Ammas waajjirri sun deebisee waajjiruma sanatti xalayaa naa barreesse. Xollee jira siin jedheera bakka bayi jedhanii achi keessa na baasanii godoo hin taane keessatti murteen taane laatanii galmeen irratti cufsiisan. Hamma xolleeyitti illee deemee jechuudha. Mooraa sana jala guyyaa 3
dararamee asii deemi jedhamee mana ari'atamutti. Waan manni murtii qabe as keessa hin jiru hin galle siyyuu deemi manaan jedhanii. Bilbilaan illee argee namni kun achi jira kan jedhu du'e immoo hoo ta'e akka nama tokkootti boo'ee kan awwaalladhu maatii isaallee amma danda'amettani nama tokko garuu du'e yoo jedhama boo'anii awwaallatanii abdii kutatu waan ta'eef. Namni kun waan gara uummataa goraniif ukkaanfamuu shakkiin qabaa jedhu aadde Askaalan. Magaalli kun illee hacuuccaa guddaa qabdi waan ta'eef akka ishiin aanaa taatee cittu kan nutti gorsaa jiru isadha. Kan jedhamu rakkoo aangoo kana malee rakkina biraa hin qaban. Gaaffii uummata waan inni deeggaru waan inni uummata wajjin tarkaanfatuuf waan inni uummanni yookaan jaarsoliin biyyaa jedhe waan hojjetuuf jechuudha. Hawaasni magaalaa Mogor akka ragaa bahutti namni kun magaalicha keessatti nama maqaa gaarii qabu turan. Nama bu'uura hawaasa kanaatiif bu'uura diinagdee hawaasa kanaatiif socho'aa ture nama nuuf hojjeta maayii nuuf baasa jennee qabannee deemaa ture amma immoo yeroo gabaabduutti biraa dhabnee. Nama akkasii odoo ta'een wajjiniin socho'aa jiru misooma odoo socho'aa jiru qooda nutti gore qooda nu qabatee warraaqii adda addaa godhee aanan bulchaan aanaa kanaa attama na harkaa bahee gara uummataatti deema kan jedhamu caanaa irratti godhaa ture. Kantiibaan ammaa magaalaa Mogor obbo Kabbaboo Hirkoo achi buutee kantiibaa duraanii anillee hin beeku jedhu. Kantiibaan kun magaalaa kanarra turuu isaa hin beekna ergaas immoo sintina hidhameeti qaamaa namatti irra turuu isaa argaas turreerra garuu hin hidhame immoo bakka inni itti sintina jedhame hin beeku bakka inni jiru hin beeku. Magaalli Mogor itti waamamni ishee aanaa Adaa Bargaatii fi bulchaan aanaa Adaa Bargaa obbo Mootii Gammadaa kantiibaan duraanii magaalaa Mogor leenjii haaromsaa fudhachaa jiru jedhanii nutti himan. Era duuguu keessatti nama walitti bubbuusuu keessatti rakkoon adda addaa uummatarraa waan dhufeef hojii hojjetu keessattis immoo rakkoo adda addaa keessa waan jiruuf hojii hojjechuu odoo hin taane innis diigumsa keessa waan tureef qaamni nageenyaa to'ate saniin immoo namni kun irraa fayyee baree nama biyya kana dhaaluu danda'u haala biyyattii itti deemaa jirtu akka hubachuu danda'u yeroo ammaa kana haaromsa irra jira jechuudha xollaa. Haati warraa obbo Darajjee garuu xollaayis deemee hin argannee jedhu. Oduu amma nu ga'een godina Wallagga Lixaa Najjoo ganda humna Waaqayyoo jedhamutti guyyaa har'aa ganama keessaa sa'aatii 1:00 irratti humnooti yeroof hin beekamne meeshaa waraanaa hidhatanii socho'an namoota 5 haala sukkanneessaa ta'een ajjeesuun dhaga'ame. Namoota ajjeefaman keessaa 3 lammiilee Itoophiyaa yoo ta'an 2 immoo lammiilee biyya alaa ta'uun isaaniis baramee jira. Daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork oduuwwan sa'aatii kanaaf qabanne goolabnee jirra. Qophiileen OMN itti fufuu daawwadha.